Waboo waraana bilisummaa Oromoo loltuu waraana bilisummaa Oromoo jajjabee furgaatuu duraa gannaalee siidaa gurraachaa fi buttaa odaa adoolaa walitti deemuun tarkaanfii laalessaa guyyaa afuriin fudhatuun diinarratti tarkaanfii fudhatteera. Arras boruus haga Oromiyaa walaba baatee bilisoomtutti irree fi gaachanni uummata Oromoo tarkaanfii itti fufa. Waboo waraana bilisummaa Oromoo irree fi gaachana uummata Oromoo waboon waraanni bilisummaa Oromoo godina Gujii Bahaa aanaa Gooroo Doolaa keessa socho'u. Buttaa Gooroo Doolaa fi Cibraa Hodaa Hadoolaa waliin walitti deebi'uun tarkaanfii laalessaa guyyaa afuriif fudhatee irree fi gaachanni uummata Oromoo diinarra tarkaanfii laalessaa irra fudhatee diina caccabsee tarkaanfii boonsan galuun hiikee boojee kaambii diinaa akkanattiin gubee keessaa bahuun tarkaanfii gaggeesseera. Har'as borus haga Oromiyaan bilisoomtee walaba baatutti hirree fi gaachanni uummata Oromoo hidhannoo isaa jabeeffatee duratti uummata Oromootirra hidhaa fi ajjechaa kaasuun tarkaanfii isaa ejjennoo isa dhumaati. Woboo waraana bilisummaa Oromoo Cibraa Gooroo Doolaa Buttaa Odaa Doolaa fi Gannaalee Siidaa Gurraachaa akkanattiin uummata Oromoo boonsuun waraana bilisummaa Oromoo goloolee Oromiyaa guutuu keessa jiran boonsee tarkaanfii laalessaa diinarra fudhatee keessaa ba'eera. Har'as borus itti fufa irree fi gaachanni uummata Oromoo wareegama qaqqaalii jiru kanfaluun uummata isaa bilisoomsu borus har'as itti fufa. Kana fakkaata waraanni bilisummaa Oromoo kan hin beekne illeen ka beektu illeen hubadhu diinallee yoo taate garaan si haa gubatu borulleen har'alleen tarkaanfii akkanattiin fudhannaa jecha. Nuti duubatti hin deebinu duratti uummata Oromoo bilisoomsuuf wanti duuba nu deebisu hin jiru. Kana fakkaata woboon. Yee baandiraa isaa ka jidduun isaa magariisaa handhuurri hodaa hiftuu biiftuun walakka hangaatu jidduun magariisaa bukkeen lamaan dhiigan sarare ofirraa hidhee akkanattiin tarkaanfii laalessaa fudhataa ooleera. Har'as ta'ee borus tarkaanfii laalessaa fudhatuun itti fufaa. Woboo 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 woboo. Akkana fakkaata gootichi mataa ruufaa. Kana fakkaata woboon. Wobo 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 wobo. Kana fakkaata gootichi waraana bilisummaa Oromoo Cibraa Odaa Adoolaa Buttaa Gooroo Doolaa fi Gannaalee Siidaa Gurraachaa. Raasi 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 raasi. Barbaada shafee. Ee naam. Ee uummata keessa erga kan waan taate. Naamusa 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 naamusa. Naamusa godhi naamusa godhi ee. Hiriira deebi'a hiriira deebi'a. Hiriira deeme. Hiriira deebi'a cufti keessan jaallan. Wobo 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 baay'ee namatti toltanii dura hiriira deebi'ame. Uummata Oromootilleen isinilleen sirriitti guddoo ittiin boona. Meeshaa gurguddaa. Fiigii warri kun hiriira hiriira ta'e. Hiriira seen hin fiigsi waraana. Hiriira seen. Hin fiigin hiriira seen. Alaabaa dura dabarsi. Dura dabarsi barri. Dura dabarsi alaabaa. Darbi duratti. Waraana hin shororkeessin adiin abbootii hidhanii. Dhaabadhu laanu hiriira gal. Akkas hiriira lama tarree lama. Tokko dhiis, tokko wayya. Lama. Bai bai. Gal gal. Kana fakkaata waboon kana fakkaata. Kana jira kuno. Laali kan hin beekne illee kan beektu illee baradhu baruufiyyuu cabsee kuree gubee keessaa ba'eera. Siika duraa dee. Hiikee ajjeesee booji'ee keessaa ba'eera.